Dibata harka gooftaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Akkam jirtu hordoftoota televezyiinii Mo'aadhaa. Ergamaa Leencoo Qana'aan jedhama. Torbanitti guyyaa tokko yeroo hundumaa facaasaadha kan isinii dabarsinu sagantaa keenya amma itti fufnaa. Guyyaa har'aa wanti Waaqa harkaa dhufe gaariidha mata duree jedhu jalatti sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin ilaallaa. Macaafa faarfannaa 119 lakkoofsa 71 ergiin dubbisee booddee Waaqayyoon kadhannee walii wajjiniin ilaalla. Seerrata kee akkan barutti rakkifamuun anaaf gaariidha. Seerriin afaan kee keessaa ba'ee warqeef meetii guroo 10,000 anaaf wayyaa. Abbaa ulfinni guddaan siif haa ta'u, gaarummaa keetiin, tola keetiin, jaalala keetiin, oo'a keetiin, gargaarsa keetiin, araara keetiin nu eeddee dhukkubni hamaan utuu jiruu yaa Waaqayyo gooftaa dhukkuba kana rukuttee nagaatti nu jiraachistee haalli hamaan utuu jiru wanti nama dhiphisu, wanti nama rakkisu, wanti nama boossisu baay'een utuu jiru immoo yaa Waaqayyo gooftaa atis ulfina maqaa keetii akka dha'amuuf nu eeddee guyyaa kanaan anasi saba keessi waldaa keessi dhaloota kana hundumaas yaa Waaqayyo waan qaqqabsiisteef galanni siif haa ta'u. Amma immoo yaa Waaqayyo sagalee kee ittiin jabaannu, ittiin qajeelfamnu, ittiin geggeeffamnu galaa jireenya bara baraa sanuuf ta'u kana yaa Waaqayyo walii wajjiniin qooddachuuf jennaa. Hafuurri kee inni qulqulluun nu haa gargaaru maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ameen. Tole galanni guddaan isaa Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Torbanoota kanaan dura turanii fi barsiisa walitti fufiinsaan walii wajjiniin ilaalaa turreerraa. Har'as immoo sagalee Waaqayyoo hafuurri Waaqayyoo gara jireenya kootii fidee walii wajjiniin hin ilaallaa. Sagalee kana keessatti wanti harka Waaqayyoo irraa dhufe hundinuu gaariidha kan jedhuudha. Iddoo nan dubbise macaafa faarfannaa 119 lakkoofsa 71 kuni seerrata kee akkan barutti rakkifamuun anaaf gaariidha jedha. Daawit wanta tokkotu gaariidha jedhe, rakkifamuutu anaaf gaariidha jedhe. Maaliif rakkifamuun kun gaariidha jedhe? Akkan baradhuuf barsiisaa fi anaaf gaariidha jedha. Rakkifamuun kun immoo hammeenya biraa, jallina biraa akka inni itti dhufetu hin ta'ini seera Waaqayyoo akkan baruufitu dhufe waan ta'eef gaarummaatti lakkaa'ate. Gonkumaa dhalli namaa lafa irratti rakkinaan takka gaariidha jedhee hin beeku. Rakkinni anaaf gaariidha, rakkachuun anaaf gaariidha, rakkachuu kootti nan gammada jedhee hin beeku. Namni kana haasa'uu danda'u nama maaliif akka rakkifame beekuuf nama ayyaana Waaqayyoo keessa jiru, nama Waaqaan geggeeffamaa jiru, maatii Waaqaan geggeeffamaa jiru duwwaatu kana dubbachuu danda'a. Namni Waaqayyoo kuni anaaf gaariidha jedhe, barumsichi anaaf gaariidha jedhe. Maqaan barumsichaa rakkifamuudha. Manni barumsaa isaa immoo rakkina, tuqaan isaa immoo gaarii akka ta'etu Daawit dubbata. Rakkina yeroo jennu kuni rakkinni hir'ina waan tokkooti. Namni tokko waan barbaadu tokko gaafa dhabu nan rakkadheedha. Hir'ina rakkinni kun muddama fidaa. Waan barbaadu tokko hir'inni waan tokko rakkina uuma. Hir'inni fayyaa rakkina dhukkubaa uuma. Hir'inni uffataa rakkina qullaa ta'uu uuma. Hir'inni biddeenii rakkina beelaa uuma. Akkuma kana hir'inni nagaa immoo jeeqamsa waan baay'ee uuma. Kan rakkinni kallattii baay'ee akaakuu baay'ee qaba. Haa ta'u malee namni lafarra jiru kuni akka dhuunfaattis hin dhiphata. Daawit akka jedha faarsaa isaa 25:17 irratti garaa kootti nan dhiphadha, nan yaadda, ati immoo kana keessaa na furii, na baasii, nan rakkadha, nan dhiphadha jedha. Akka dhuunfaatti namni hin rakkata, akka maatiittis namni hin rakkata. Maatiin Iyyoob guutummaatti maatiinsaa akka dhiphatan, akka rakkatan macaafa Iyyoob keessatti dubbata. Haa ta'u malee Iyyoob boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti waan gaarii Waaqayyo harkaa fudhanne waan hamaas immoo fudhannu reeyyeedha. Wanti tokko kallattii inni dhufetu gaariif hamaa isa taasisa. Rakkina yoo ta'e iyyuu maal yoo ta'e iyyuu bal'innis Waaqayyo harkaa yoo dhufe gaariidha. Rakkinnis yoo Waaqayyo harkaa dhufe gaariidha. Wanti Waaqayyo harkaa dhufu hundinuu gaariidha. Qoramsi Waaqayyo harkaa yoo dhufe gaariidha. Ambaaqoom boqonnaa 1 lakkoofsa 7 irratti Waaqayyo gaariidha jedha. Waaqayyo gaariidha waan ta'eef harka isaarraa wanti dhufu hundinuu gaariidha. Guyyaa gidiraattis iddoo baqaatii warra isaa amanatan immoo beekaa jedheetu dubbata. Kanaaf maatiin hin qorama, biyyis immoo hin qorama. Nehemiyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 32 irratti Nehemiyaan akka jedha, yaa Waaqayyo gooftaa, yaa isa hundumaa dandeessu, yaa isa sodaatamaa,
yaasa waan hundumaa uumtee rakkina nurra ga'e, rakkina gurguddoota keenyarra ga'e, rakkina biyya keenyarra ga'e, rakkina luboota keenyarra ga'e, rakkina raajota keenyarra ga'e, rakkina ergii nuyi garbummaa warra Asoor jalatti kufnee jalqabee hamma har'aatti nurra ga'e kana akka yaallootti hin ilaaline Waaqayyoon kadhata. Rakkina akka biyyaatti, akka lammiitti, akka qomootti raajota keenya, gurguddoota keenya, luboota keenyarra, hangafoota keenyarra, abboota keenyarra rakkinatu ga'ee jira waan ta'eef akka salphaatti hin ilaalinati rakkina kana jedha. Biyyarra, hawaasarra, dhalootarra waan ga'e kana. Waldaattis rakkinni hin dhufa. Waldaa Simirnaa jedhamtutti rakkinni akka dhufu Mul'ata boqonnaa 2:10 irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos ofii isaatiitti dubbata. Qoramsi dhufuudhaaf jira. Guyyaa 10 qoramsa argitu. Seexanni qoramtanii akkasin ilaaltaniif kaan keessan mana hidhaatti, kaan keessan dhiphinatti dabarsee galchuudhaaf jedha. Du'a yoo sitti fideeyyuu hin sodaatin, hamma du'aatti amanamaa ta'e ani immoo gonfoon jireenyaan siif kennaa jedheetu dubbata. Egaa akka dhuunfaatti, akka maatiittis, akka waldaattis, akka sabaatti, akka biyyaattis rakkinni qoramsi hin dhufa. Wanti rakkisaan tokko namni Waaqayyoon qabu, namni amane tokko rakkachuu hin qabu barsiisa jedhutu jira. Barsiisi akkasii kun barsiisa Waaqayyoon mormuudha. Maaliif akka rakkannu beekuutu, maaliif akka qoramnu beekuun nurra jira maleessa rakkinni hin dhufu, qorumsi hin dhufu kan jedhu sagalee Waaqayyoo irra hin jiru. Gurguddooti Waaqayyoo jalqabanii hammarras hin argitanitti rakkina gurguddaa, gidiraa gurguddaa keessa darban. Maqaan isaanii ulfinaan asirratti kan barraa'e, maqaan isaanii ulfinaan Waaqa irratti kan barraa'e, kan isinuu beektan namoonni baay'een qoramsa gurguddaa keessa darban. Rakkinni hin jiruudha. Waaqayyo kan inni jedhu, sagalee Waaqayyoos kan inni jedhu humna keessan gararraa isin hin qoru Waaqayyoodha. Qorontoos duraa boqonnaa 10:13 irraa tokko humna keessan gararraan qoramtaniidha. Lammaffaa immoo karaa cufee nun qoru Waaqayyo. Karaa nutti cufee, karaa ba'aa nutti cufee nun qoru. Gidiraaf rakkina sana keessatti immoo nu dhiisuuf nun qoru. Kan kanarraa hafe qoramsi akka jirutu dubbata. Qoramsa akka jiru Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos afaanii baasee Yohaannis boqonnaa 16:33 irratti biyya lafaarra amma jirtanitti rakkina qabdu jedhe. Garuu hin sodaatinaa, ani biyya lafaa kana mo'eeraa jedhee dubbata. Sagalee Waaqayyootu dhugaa nuu ba'a rakkinni akka jiru. Lammaffaa Qorontoos boqonnaa 4:8 jalqabee 12 Phaawulos akka jedha. Karaa hundumaan rakkannaa garuu badduu hin baanu jedha. Hin rakkannaa badduu hin baanu jedha. Waan goonuu wallaallaa garuu immoo abdiin kutannu. Milikkita du'aatti geeffamuu Yesuus dhanna keenya irratti baadhannee adeemna jedha. Hin ari'atamna garuu immoo hin gatamnu jedha. Lafaan dhaamna achitti immoo hin hamnu jedha. Inni kan biraan lammaffaa Qorontoos boqonnaa 6:45 irraa ammas Phaawulos hin rakkannaa jedha. Gidiraatti muddamatti hin galla, hin reebamna, hin hidhamna, gooliin nutti hin kaafama, hojiitti hin dadhabna, irriba hin dhabna, hin soomnaa jedhe. Nama Waaqayyoo Phaawulos takka jedha. Kanaaf barsiisi rakkinni hin jiru jedhu kuni akka macaafa qulqulluutti gaafa ilaallu kufaa ta'a. Qorontoos duraa boqonnaa 10:13 irrattis qoramni namatti dhufee hin beekne isinitti hin dhufneedha. Hin dhufa qoramsi jechuudha. Filiphisuus boqonnaa 1:89 irraas immoo Kiristoositti amanuu duwwaatu hin ta'in isaafit dhiphachuun immoo nuuf kennameera jedheetu kennaa ta'uusaa dubbata. Xiimootiyoosiif yeroo barreessus lammaffaa boqonnaa 3:12 irratti akka jedha. Karaa Kiristoos nama Waaqayyoo ta'ee jiraachuu namni hawwu hundinuu ari'atamuudhaaf jiraayedha. Ammas deebi'ee Phaawulos hojii ergamootaa boqonnaa 4:22 irratti amantoota ergii jajjabeesse, amantoota Anxookiyaa ergii jajjabeesse booddee gidiraa baay'ee keessa darbuudhaan mootummaa Waaqayyootti galuun nuuf kennameera. Gidiraa baay'ee keessa darbinee mootummaa Waaqayyootti galuun nuuf kennameera. Egaa sagalee Waaqayyootiin hin rakkannu, hin dhiphannu, nuyi namoota Waaqayyooti. Gooftaa Yesuus Kiristoos dhiphina keenya raawwateera, xumurameera jedheera waan ta'eef nuyi rakkachuu hin qabnu jennee barsiifnu akka sagalee Waaqayyootti kufaa ta'a. Gooftaan ofii isaati biyya lafaarra amma jirtanitti rakkina qabdu jedhe, garuu hin sodaatinaa jedhe. Kanaaf dhiphinni nutti dhufe, rakkinni nutti dhufe kallattii isaa beekuudha inni jalqaba. Waaqayyo biraa nutti dhufe moo seexana biraa nutti dhufe moo rakkina nuyi uumnetu rakkina nutti fide moo isa jedhu kana duwwaa adda baafatanii namni rakkinni isatti dhufe eessaa akka dhufe beeku fala argata. Phaawulos akka jedhe waraansatu natti kennameedha. Maaliif jennaan mul'ata guddaa waan an argeef akkan of hin jajnee fi waraansi seexana biraa natti ergameedha. Waraansi kun akka natti buqqa'uuf si'a sadii Waaqayyoon kadhannaani jedhe. Waaqayyo immoo akkannaan jedhe haa taa'u
ayyaanni koo si ga'a, humni koo dadhabaa keessaan hojii isaa hojjetaa naan jedheedhe. Bakka yeruma sana fayye, waraansi ittiin buqqaane sababii isaa bareeraa, ka'umsa isaa bareeraa, fala isaas bareera waan ta'eef achumatti dhaabbate kadhatii Phaawulos Waaqayyoon kadhate. Kanaafi qoramni hin jiru utuu hin ta'in Waaqayyo hamaadhaaf nun qoru, karaa duuchee nun qoru, qorumsa keenya keessatti immoo nun dhiisu, humna keenya gararraa immoo nun qoru. Qorontoos duraa boqonnaa 10 sana lakkoofsa 13 irraa karaa ittiin baatan isiniif qopheessaa'edha. Rakkina sana keessatti akka dandeessaniif immoo humna ittiin dandeessan isiniif kennaa'edha. Humna keessan gararraa immoo isinin qoruudha. Hamaadhaaf immoo akka naman qorre Yaaqoob boqonnaa 1 lakkoofsa 13 irratti Waaqayyo hamaadhaaf naman qoruudha. Hamaadhumaaf sin qoru Waaqayyo. Sababii nama qoruuf qaba. Kanaaf maaliif nu qora Waaqayyo isa jedhu tokko lamaan gaafa ilaallu Kiristoos ofii isaatii waan qorameef hin qoramna. Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 20 irratti sababii na ari'ataniif isiniin isin ari'atu jedhe. Galaasee bartoota isaatiif deemuuf ka'a Yesuus Kiristoos gara Waaqayyootti tola deemuuf ka'a yeroo san akkasittiin jedhe. Biyyi lafaa waan na jibbiteef waan na hin jaallanneef sababii na ari'atteef isin immoo hankoo waan taataniif isiniin isin ari'atti jedhe. Inni lammaffaan qoramsa Kiristoos keessaa hirmaattu akka nuyi taanuufi hin qoramna. Kiristoos qorameera. Har'a immoo anaaf isintu ayyaana Kiristoos baatee jira. Phaawulos akka jedha ani madaa Kiristoos nanna koorraa waan hin qabuufedha. Eenyuyyuu nan rakkisin godaannisa sana nanna koorraa waan hin qabuufidha. Rakkina Kiristoos keessa darbe keessaa hirmaattu akka taanuufi Waaqayyo akka humna keenyaatti akka dandeettii keenyaatti nu qora, akka ogummaa isaatiittis qoramsa nutti hin fida. Amantiitti akka cimnuuf qoramsi nutti hin dhufa. Hojii Ergamootaa 14:22 irraa isa duraa Tasalonqee boqonnaa 3 lakkoofsa 1-5 Phaawulos warra Tasalonqeetti isa kana itti dubbata. Inni nu qoree isin qoreera yoo ta'ee itti dubbata. Kanaaf amantii keessanitti akka jabaattanii fi rakkina isinitti dhufe kanaaf namni tokkoon keessaniyyuu akka isin hin raafamnee fi Xiimootiyoos akka isin jajjabeessuuf amantii keessan akka cimsuuf gara keessanitti ergeera jedhee isaanitti dubbata. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irraa ergaa gurguddaa lamatu jira. Yesuus jiraataa ta'uunsaa dhagna keenya jiraataa ta'uunsaa akka mul'atuuf qoramnaa'edha. Yesuus jiraataa ta'uunsaa dhagni keenya kun immoo jiraataa ta'uunsaa akka mul'atuuf qoramnaa'edha. Lammaffaa irratti immoo jireenyi Yesuus foon keenya isa du'u keessaan akka mul'atuuf qoramnaa'edha. Itti fufee lammaffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irraa hojjetaa Waaqayyoo ta'uu keenya argisiisuudhaaf akka nuyi qoramnu Phaawulos dubbata. Inni torbaffaan kan biyya lafaa waan nuyi hin ta'iniif qoramna. Gooftaan Yesuus Kiristoos utuu kan biyya lafaa taatanii biyyi lafaa akkuma kan isheetii waan taataniif isin jaallatteedha. Namni kan isaa hin jaallata. Amma garuu anatu biyya lafaa keessaa isin fudhadhe waan ta'eef isin kan kooti waan taataniif kan biyya lafaa waan hin ta'iniif biyyi lafaa kun waan na jibbituufi isiniin isin jibbitiidha. Biyya lafaarra waan jiraannuuf in rakkanna. Kadhata isaa Yohaannis boqonnaa 17 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yaa Abbaa jedhe. Biyya lafaa kana keessatti anamma isaan dhiisee gara kee dhufuuf waan an jedhuufi ati biyya lafaa kana keessatti isaan eegi jedheetu biyya lafaa keessa jiraannu keessatti eegumsi Waaqayyoo rakkina nutti dhufu, ari'atama nutti dhufu, qorumsa kee nutti dhufu keessatti rakkoo kam keessatti akka Waaqayyo nu eeguuf gooftaan Yesuus Kiristoos kadhate. Kara biraa immoo namoota Waaqayyoo warra ta'aniif akka kennaatti kennamee jira. Kiristoosiin amanuu duwwaa utuu hin ta'inedha. Filiphisiiyuus 1:9 irraa isaaf dhiphachuun isiniif kennameera. Akka dirqamaattis iddootti dubbatu jira. Hojii Ergamootaa 14:22 suni gidiraa baay'ee keessa darbinee mootummaa Waaqayyootti galuutu nurra jira, galuutu nuuf kenname kanaa jedheetu itti dubbata. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irrattis namni an nama Waaqayyoo ta'een jiraadha jedhu rakkachuuf ari'atamuun isarra jiraadha. Hin ari'atamaadha. An nama Waaqayyoo ta'een kara Kiristoos Yesuus nama Waaqayyoo ta'een lafarra jiraadha kan jedhu rakkachuuf jiraadha. Ulfina Waaqayyootiif ari'atamna. Rakkinni nutti dhufa. Rakkinni nutti dhufu Waaqayyoof ulfina. Nuufis ulfina. Faarsaa 91 lakkoofsa 15 irratti guyyaa rakkinaatti inni na waammataadha. Faarsaa 91 lakkoofsa 15 irratti ani immoo achi keessaan butee isa baasaadha.
Guyyaa rakkinaatti isaa wajjin nan argama. Iddoo inni rakkatetti, iddoo inni na waammatetti achi nan dhufa. Achi keessaa butee baaseen inni immoo na galateeffata. Ani immoo akka inni ulfina argatu hin godhaa'edha. Rakkinaaf dhiphina sana keessatti namni Waaqayyoon gaafa waammatu, Waaqayyo nan dhufa achi keessaan butee si baasa. Ulfina akka inni argatu nan godhaa'edha. Inni immoo Faarsaa 50:15 irraa immoo akka jedha, guyyaa gidiraatti gara kootti iyyi, ani immoo achi keessaa buteen si baasaa'edha. Ati immoo afaan keetiin ulfina naaf laattaa'edha. Argitanii rakkina nutti dhufu keessatti gara Waaqayyootti iyyanna. Gara Waaqayyootti gaafa iyyannu Waaqayyo achi keessaa butee nu baasa. Butee gaafa nu baasu innis ulfina argata, nus ulfina arganna. Kanaaf wanta harka Waaqayyoo keessaa dhufu yeroo hundumaa gaariidha. Mana Maariyaam faa, mana Maartaa faa, mana Laazaar faa yaadadhaa. Hin rakkatani. Dhukkubatu mana isaaniitti ol gale. Mana isaanii kana Waaqayyo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin jaallata. Itti deddeebi'a. Hin affeerama. Hin keessummeeffama. Maatii Waaqayyoon jaallatanidha. Guyyaa tokko garuu dhukkubatu olitti lixe. Dhukkubi gaafa olitti lixu Yesuusiin akka waammatan hundumti keenya beekna. Nu qaqqabin dhukkubsanne obboleessa keenya isati jaallattu Alaazaartu dhukkube dafii nu qaqqabeedhan. Yesuus hin ture. Alaazaar hin du'e. Hin awwaalame. Gaafa awwaalamu guyyaa afuraffaatti Yesuus Kiristoos dhufe eessatti awwaaltaniidha. Saba Waaqayyo waan tokkoon isinitti hima. Rakkinni isinitti hin dhufu taanaan mi'aa bal'inaan argitan. Dukkanan argitan taanaan gaarummaa ifaan argitan. Waggaadhaan waggaatti ce'uuf yeroo jennu Waaqayyoon hin kadhanna turre. Waggaa 2 dura, waggaa 3 dura bara dukkanaatiin nuun jedhe Waaqayyo. Maaliif dukkanaa barri kun jedhee gaafan gaafadhu? Gaarummaan ifaa maal akka ta'e beektanii akkasin na galateeffattaniif dukkanaa'uun isaa dirqamaa jedhe. Ifatti baatu waan ta'eef, ifa jira fuula keessan dura waan ta'eef, dukkana kana yoo argitan ifa sanaaf ulfina laattu, waa'ee ifa sanaaf galateeffattu, Waaqayyooti ifa nuu baasetu. Gaafa dhukkubsattanii fayyitantu mi'aan fayyinaa namaa gala. Gaafa rakkattanii waa bal'inatti baatan, gaafa dhabdanii argattan mi'aan argachuudhaa isinii gala. Manni kun hin dhukkubsate, hin iyyatan, du'atu ol gale, gaddatu ol gale, boo'ichatu ol gale, naasuutu ol gale. Gooftaa Yesuus Kiristoos dhufee gaafa Laazaarii waamee du'aa kaasu garuu afati gaddaa iddoo sanaa hin ka'e. Yesuus Kiristoos ulfina argate. Alaazaariin gaafa argan namooti qubatti qabu. Ilaasa Yesuus du'aa kaasee dhuun. Kala Alaazaar Gooftaan Yesuus Kiristoos hin lallabame. Yesuusin immoo gaafa argan ilaasa Alaazaariin du'aa kaasee dhuun. Faana lamaan, karaa lamaan wangeelli Waaqayyoo ballachuutti ka'e. Alaazaariin yeroo argan du'aa ka'uu isaatiif isa du'aa ka'e isa Yesuus du'aa kaaseedhu. Yesuusin gaafa argan immoo isa Alaazaariin du'aa kaaseedhu. Kanaaf mana isaaniitti wanti dhufe kun gaddi sun gammachuutti geeddarame. Naasuun suni aara galfiitti geeddarame. Gooftaa Yesuus Kiristoos imimmaan mana sanarraa haqe. Kanaafi wanti dhufu hundumtuu ulfinaaf akka dhufu sagalee Waaqayyoo dubbata. Barsiisaa fi akka inni dhufu inni kan biraan barsiisaaf dhufa. Daawit kanaaf akka jedhe seerrata kee akkan barutti rakkifamuu nanaaf gaariidha jedhe. Inni ittaanu guddina gulantaa ulfina nuuf dabaluudhaaf rakkinni gara keenya dhufa. Gaafa rakkinni isinitti dhufu waan tokko fuula keessan dura akka inni jiru beekaasin. Dhiphinni yeroo isinitti dhufu, gidiraan yeroo isinitti dhufu, qoramsi yeroo isinitti dhufu, dibati tokko akka inni dhufaa jiru beekaa. Ulfinni tokko akka inni dhufaa jiru beekaa. Waanan ofirratti argeef hin jedhan. Waaqayyo Gooftaan anaan sin diba gaafa naan jedhu, hojii koo hojjetta gaafa naan jedhu, gaafa naaf kakatu sagalee gurguddaa an fudhachuu hin dandeenye. Humna koo, beekumsa koo, umurii koo wajjin hin deemne gaafa inni dubbatu, amanuu waan na dinqu yeroo inni dubbatu, gaafa ayyaanni kun dhufuuf ka'u Waaqayyo waan dubbate yerootti nama jalqabsiisu qaba. Lachittu Daawitiin dibame yeroo Gooliyaaditti ba'eetu dibati isaa bakkee ba'ee hojii jalqabe. Gaafa dhufuuf jedhu garuu si'a 3 kan ta'u afaan du'aatiin deebi'e. Du'eera raawwadhee du'eera lafan jedhettiin du'aa deebi'e. Qoramsa jajjabaatu dhufe. Garuu Waaqayyo dibata guddaadhaan nama diba, ulfinaaf nama ga'a. Qoramuun ulfinaaf nama ga'a. Inni ittaanu maanni qoramsa kana keessatti Waaqayyo qoreema nama ilaaluudhaa fi
qormaatumaaf qoromsi namatti dhufa. Keessa deebii boqonnaa 8 lakkoofsa 2 Waaqayyo gooftaan kee akka ati isa jaallattuuf akka ati isa hin jaallanne abboommi isaa hin eeddaaf hin eedduu kee qoree gargar baasuuf jedhee waggaa 40 guutuu lafa onaa keessa si adeemsiseedha. Waggaa 40 lafa onaa keessa kan isaan deeman waggaa lammaffaatti akka isaan hin deebineef, waggaa sadaffaatti akka isaan hin deebineef, waggaa afuraffaatti akka isaan hin deebineef qoree si ilaaluudhaafidha. Waaqayyo yeroo qoree nama ilaalu obsa guddaa nama gaafata, garabal'ina guddaa nama gaafata, ameen jechuu nama gaafata, ayyaana kadhachuu nama gaafata. Natti hammaate natti ulfaate ne dhiisnee yoo deemne garuu ulfina fuula keenya dura jiru irraatu kufna. Akkas godhe Hisqiyaas dhukkubatti yeroo fayye keessatti waggaa 15 Waaqayyo erga itti dabalee fi booddee Hisqiyaas lammaffaa seenaa baraa boqonnaa 32 lakkoofsa 31 irratti warri biyya Baabiloonii waan dinqii Waaqayyo biyya isaatti hojjete ilaaluudhaaf gara Hisqiyaas dhufaniidha. Namoota ergamanii dhufan mootii Baabiloon biraa. Hisqiyaas akka godhe balbala isaa banee warqee jiru, meetii jiru, waan Waaqayyo hojjete hundumaa warra ormaa kanatti argisiise, mana isaa hundumaa argisiise. Akka jedha sagalee kanarraa Waaqayyo waan garaa Hisqiyaas keessa jiru hundumaa qoree ilaaluudhaaf jedhee isarraa fagaateedha. Waaqayyo isinirraa hin fagaatin. Garuu yeroo immoo Waaqayyo qoree nama ilaaluuf jedhu ejjennoon namaa barbaachisaadha. Iyyoob ejjennoon ni haadha manaa isaa duratti godhate ilaalaasin. Waaqayyoon arrabsidu qajeelummaa maaliif itti fuftaa jetteen waan gaarii Waaqayyo harkaa fudhanne waan namaas immoo fudhachuun nuuf ta'a. Waaqayyo kenne Waaqayyo fudhate maqaan Waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Waaqa dhabuurra wantoota naannoo keessan jiru dhabuu wayya. Waaqayyo irraa fagaannaan waan garaa nama kanaa keessa jiru bara isootti dabalee fi umurii isootti dabalee fi ulfina isootti dabalee fi maal godha laata namichi maaltu immoo hafe garaa isaa keessatti jedhee qoree ilaaluudhaaf irraa fagaate. Saduraa Saamu'eel boqonnaa 16 lakkoofsa 14 irraa hafuurri Waaqayyo Saa'ol irraan fagaate, hafuurri hamaan inni Waaqa biraatti ergame immoo Saa'olitti galeedha. Hafuurri Waaqayyo namarraa fagaannaan, Waaqayyo namarraa fagaannaan namni waan godhu wallaala. Saa'ol takka dubbistuu bira dhaqa, takka Daawitiinitu eebootti darbata, obboleessatti eeboo darbata. Namni hafuurri Waaqayyo irraa fagaate, namni Waaqayyo irraa fagaate garaa isaan toossifatu taanaan, garaa isaa hin eeggatu taanaan, Waaqayyoon hin galateeffatu, ayyaana hin kadhatu taanaan rakkina isa kan biraatti dabarfamee kennama. Inni dhumaa nama qoramee beetu gateettiinsaa bu'aa dhalootaatiif barbaadama. Bu'aa dhalootaatiif barbaadama. Yoosefiin ilaalaa. Qoramee ba'e hin rakkate hin dhiphate gaafa rakkatu garuu obbolaa isaa hundumaa baate yaada Waaqayyoo saba isaatiif qabus hin baate. Namni kun gateettii nama kanaa nama qoramee ba'e kanaatu barbaadama. Gateettii nama dhiphina keessa darbeetu ayyaanaaf, muudamaaf, dibataaf, dhalootaaf, imaanaa Waaqayyoos imaanaa dhalootaa baachuudhaafis nama akkasii sababii barbaadamuufi Waaqayyoo qoree nama ilaala. Kanaaf gonfoo inni dhumaa gonfoo jireenyaa argachuudhaaf Yaaqoob boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irraa namni qoramsi itti dhufe hagammaduudha. Hagammaduudha. Maaliif jennaan qoramee erga laallamee booddee jireenya isa Waaqayyo warra isa jaallataniif kennu sana dhaqee argata. Namni qoramee hin badu. Namni iji Waaqayyo irra jiru qoramsi Waaqayyo biraatti dhufe ilaalamee ulfinatti, ilaalamee guddinatti, ilaalamee gammachuutti, ilaalamee jireenyatti, ilaalamee sadarkaatti, ilaalamee dibatatti darba maleessaa, ilaalamee ba'aa dhalootaa baachuutti darba maleessaa hin gatamu. Hin gatamnu jedhe Phaawulosis. Kanaaf qoramsi yeroo nutti dhufu wanti gochuun nurra jiru nu dinqifachiisuu hin qabu. Dhiphinni namarra ga'ee hin beekne isinirra waan hin geenyeef, dhiphinni namatti dhufee hin beekne waan isinitti hin dhufneef hin dinqifatinaa jedhe. Kan biraa sodaachuu hin qabnu rakkinni yeroo nutti dhufu. Inni kan biraan kadhachuudha. Inni itti aanu immoo obsuudha. Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 12 irraa rakkina obsaa jedhe. Rakkina obsaa. Waaqayyoon kadhachuutti immoo cimaa. Abdii qabdanitti immoo gammadaa jedhe. Abdiin kun amantiidha. Namni qoramsitti dhufe tokko kallattii qoramsa sanaa baraa eessaanatti dhufe Waaqa biraatti taanaan Waaqayyo ayyaana isinii baay'isaa, karaan isinii qophaa'eeraa, keessaa baatu ulfinatti darbitu. Seexana biraatti taanaan immoo Waaqayyo isin irratti hin dhiisu, hin qusatu isin irratti jedhama Phaawulos.
isinirratti inniisu. Waaqayyotu isinirra goree dhufee isiniif lola. Nu biraati taanaan immoo qoramsi kun qalbiitti geeddarannee dafnee gara Waaqayyootti deebinee fayyina arganna. Kanaaf kallattii isaa beekuudha. Inni itti aanu immoo nu dinquun qabu. Waan haaraa miti kun. Waan namarra ga'ee hin beenne miti kun. Amantiin keessan warqeen iyyuu qoramee ilaalama. Amantiin keessan inni guddaan kun immoo hammam qoramee ilaalamu jedha Phexrosis gaafa dubbatu. Sodaachuun hin ta'u. Hin sodaatnu. Qoramsa nutti dhufu, rakkina nutti dhufu sodaachuutu hin ta'ini Waaqayyoon kadhachuudha, Waaqayyoon amanachuudha, obsanii moo'uudha. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf rakkina kana keessatti Daawit akka jedha, seerrata kee akkan baruuf rakkifamuu nanaaf gaariidha jedha. Seerrati kun maanni? Daawit nama tuffatamaa kanatu Waaqayyo fuudhee nama isa taasise. Leencaan lolee, amaaketaan lolee, rakkatee, dhiphatee, gidirfameetu Daawit waan baay'ee keessa darbe. Obbolaadhaan tuffatamee, namootaan tuffatamee, mootiidhaan tuffatamee, nama hundumaatiin tuffatamee gadi ta'ee rakkina baay'ee keessa darbee muudama argate, dibata argate, fuula diinota kootiitti mataa koo dhadhaa ejersaatiin dibdee maaddii immoo naaf qopheessiteedha. Kanaaf dhiphinni, rakkinni, gidiraan yeroo isinitti dhufu hin sodaatinaa, hin dhiphatinaa. Waaqayyo amanamaadha. Humna keessan gararraa isin hin qoru. Hin kadhanna Waaqayyoon. Ulfinni guddaan isaa siif haa ta'u. Saba kee yaa Waaqayyo, waldaa kee yaa Waaqayyo, mana saba keetii, mana rakkatu, mana dhiphatuuf maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin harki kee haa dhufu. Kallattiin rakkina isaanii, kallattiin dhiphina isaanii, kallattiin gidiraa isaanii maal akka ta'e beekuu bira haa ga'ani. Rakkina isaaniif gidiraa isaanii kana keessatti si waammatanii, yaa Waaqayyo Gooftaa, Waaqayyo nu gargaareedhanii, isatu rakkina kana keessaa nu baaseedhanii, maqaa kee akka galateeffataniif yaa Waaqayyo Gooftaa, ayyaanni kee mana rakkina qabu, gadameessa rakkina qabu, lubbuu rakkina qabu, jireenya rakkina qabu, maatii rakkina qabu, biyya rakkina qabuuf, lammii rakkina qabuuf maqaa Kiristoos Iyyesuusiin ayyaanni kee isaaniif haa baay'atu. Namni hundumtuu yeroo rakkinni itti dhufu gidiraa kana obsee mo'atee yaa Waaqayyo gonfoo ulfinaa, gonfoo jireenyaa si biraa argatee, maqaan kee irratti ulfina argatee, namichis ulfina argatee, maqaan kee akka jajamuuf malee yaa Waaqayyo akka si dhiisee adeemee qoramsaan si biraa kufee, kiyyoo seexanaatiin si biraa kufee yaa Waaqayyo isa caalu keessa akka hin hir'anneef maqaa Kiristoos Iyyesuusiin ayyaanni kee nama hundumaatiif haa baay'atu. Yeroo biyyi rakkattu, yeroo lafti keenya rakkatu, yeroo sabi rakkatu, yeroo qilleensi nu rakkisu, yeroo haalli nu rakkisu, yeroo seexanni nu qoru keessatti harki kee inni guddaan Waaqarraa saba keetiif gaaddisa haa ta'u, mana dhiphina qabu hundumaaf gaaddisa haa ta'u. Kana hundumaa gochuuf ati amanamaadha. Ija keenyatu si argaa jira. Dhukkuba addunyaa raase rukuttee naafa gootee nagaatti akkuma dubbatte dhukkubicha keessatti nu jiraachisaa akka ati nu eegaa jirtu argineerra. Ammas haala fuula keenya dura jiruuf ati amanamaadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin saba keetiif, biyya keetiif, biyya keenyaaf, saba keenyaaf harki kee Waaqarraa haa diriiru. Kana hundumaa gochuuf ati amanamaadha. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Hojjettoota televezyiinii mo'aa kanaa maqaa Kiristoos Yesuusiin bara isaaniif jireenya isaanii eebbisi. Hojjettoota tajaajiltoota as keessaa tajaajilan kana egereen isaanii barri isaanii eebbifamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagantaan televezyiiniin kun dabarsu hundinuu kan eebbifame haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ameen. Jabata harka Gooftaa.